Xiqqasho dhukkubaa kun nagaa tartee qajeela waa nyaachuu eegaltee jechuudha. Maashaallah wallah namni isa barbaaddan akkuma lakkoofsa qarallee isinii kennee jira jala deemti seentanii biyya alaatitti illee gorsa isiniif erganii biyya hunda. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatuh. Hordofaa fi kabajamtoota keenya hundi keessanii akkamiin nagaa qabdanii jira jirtu isiniin jecha akkasuma warri amantii biraalee ashamaa harka fuune isin jecha na dhukkubadha. Wallahi na dhukkuba. Ajaa'ibaatti. Akkasii dhukkuba biraatii miti dhukkuba wayiiti. Wallahi Oromoo kiyya. Kaza hordoftoota kabajamtoota keenya hadhalee deebineetiin hin jirraa kale jittuu wali hedduu takka hedduu takka bisi ture mammaazarii keenya irraa dhukkuba akkuma argitanii haadha ofii haadha ofii jechuun ni ulfaata kabbaadiidha waa jiru addunyaa kana addunyaan akka haadhaaf abbaa hin jirtu jechuudha. Namni duniyaa baay'ee barbaada garuu duniyaan haadhaaf abbaa ofiiti. Fi fayyaa ofiiti fi imaana ofiiti fi ibaadaa. Akkasii hordofaa kabajamtoota kennaa hadha deebi'ee dhufeetiin hin jira. Roozaa maal qabattee dhufte jechuun keessan hin oolamu. Dhugaa rabbii dubbachuuf tokkoffaa irratti wanti ani yeroo baay'ee isiniin jiru warri waa hordoftan osoo wanna tokko bakkaan hin geenye akkuma bultii miidiyaa irraa yookiin ammoo jaalala sobaa argitanii namni jaalala tokko gaafa isin jaallatu jaalalli sobaa jechuun fakkeessaa fakkeessaa nama hadha si arga si jaaladha si si gaggaba fooqii qaba makiinaa dhibba qaba mana hagana qaba isin jedhu kakkeessan agartanii bakkaan hin gahu jechuudha bakkaan hin gahu nama jaalalti sobaan ijaaramtee sobumaan diigamti hin xumuramtu jechuudha kanaafuu akka jaalala sobaa osoo hin taane kan isin jechuu barbaade waan hordoftan tokko waan namni isiniin jiru tokko bakka bakkaan gayaa waan tokko yoo ofii barbaaddan fayyaa keessaniif yoo ka barbaaddan taate yoo ofiif ka yaaddan taate bakkaan gayaa obsa isin barbaachisti daddaftanii dura ariitanii maalii maalii lakkoofsi maalii lakkoofsi as jira lakkoofsi karooza meetii nuu kan jettan dura xumuraa. Hin ariifatinaa. Ariifachuun faayidaa hin qabu. Jiruu addunyaa sabrii barbaachifti. Wanti hundi sabrii obsa. Nama obsettu aanan goromsaa dhugaa jedhan. Akka keessan kana ja'a kaasaa aadaan hiriyyaan tiya jechuudha. Yeroo viidiyoo waraabamu eeditingii gaafa baay'ee qabu. Icci viidiyoon kun akkas ta'ee maalii ta'ee akkas ta'ee viidiyoon kun sirrii miti jetti. Maaliif ree? Oo viidiyoon daqiiqaa 20 yoo kan jiraatu taate viidiyoo sun yoo obsaadhaan dhageeffatan wanni hunda keessaa muraa wanni hunda keessaa ittiin godhaa dabarsan jechuudha. Kanaaf hordoftoota kabajamtoota kiyyaa obsa barbaachifti jiruun addunyaa tuni obsa sabrii barbaachifti. Kanaaf waan tokko ilaa xumuraa dhageeffadha. Kuni waan isin fayyadu wallaahi laazim waan isin fayyadu isin hin jaa dhugaa rabbii. Akkam akkan jee isiniif himu hin jiru jechuudha. Lakkoofsa sheekaa as jala isinii kaa'a. Gaafa ani as jala isinii kaa'u akkas duubatti duratti hin ari'ina obsaadhaan dhageeffadha. Lakkoofsi kun sheekni amma dubbatanii jiran ilaa dhumaa namni dubba dhageeffattan argattanii jirtan of na dhukkuba wallaahi jidduu. Du'e wallaahi yaa rabbi yaa maraaf alhamdulillah. Sariira ta'ee uumamee garaa wal qaba. Silaa bagan ta'in iyyuu silaa dhalaa lafarra fixe dhalaa lafarra deemtu hundaan dhiisu sila. Kasaa hortoota kabajamtoota keenya ilaa xumuraa dhaggeeffadhaa waan isiniin jiru waa hundaa addaan baafadhaa. Lakkoofsa illee fudhadhaa. Nama lakkoofsa as jala isinii kaa tikikkilii akka isiniif illee galu as jala isinii kaa jechuudha lakkoofsa sheeka keenyaa. Hedduu takka wallaahi waan galateeffachuu qabu baay'ee takka naaf galatoomaa ishee Ibraahim akkasumaan ammoo warri wajjin dalagan maruma keessanuu hundummaan keessanuu warri dalagaa kana dalaydanii hedduu takka naa galatoomaa dalagaa keessan dalagaa barakaa isinii haa godhu ummaatiyyaa naa akka ba'an kabanii wallaahi laazim mashaallaa tabaarakallaa hedduu takka hedduu takka kabajaa guddaa namaa qabanii dhugaa rabbii qorsii keessaan biyya alaatitti illee isiniif ergamuu danda'a. Biyya alaa deemuus danda'a qorsii akka isin barbaaddanitti jechuudha. Kasaa isin dura lakkoofsa kiyya isin maxxansee ture. Garuu lakkoofsi sun ammallee naaf hin sirreessu saniif biisii ta'e dhiifama narraa ta'a inshaallah waan sirreeffadhu qaba jechuudha. Telefoona harkaan ta'e telefoona tokko niin qaba garuu sun hin banamne ganaa addisii waan ta'eef waasaappi naamiin kan naa sirraa hojjete kazaa ammoo niin cufaa yeroo hedduu baay'ee waan biisii namni na godha. Hin banaa amma jechuudha lakkoofsa sanii kanaafuu an lakkoofsa sheekaa ajjala isinii kaha. Hortuu akka kabajamtoota keenya wallaahi laazim inshaallah Waa attaan dhibee tiruullee namni qabdan, namni dhibee tiruullee qabdanii nagaa keessaniin haakimii minaamin jinni kan jenne fayyaa keessan argattanii isaan biratti dhayitanii wal'aanamtanii, akkasuma guyyaa wayii itti deebi'ee inshaallah dhibee kamirraa kamirraa kam wal'aanuu danda'anii hunduma isaarraa addaan isinii bafadha. Garuu maashaallah tabaarakallah. Wallaahi maazariitii hedduu takka nana dhukkuba gaafa dhuftu hedduu takka qaama nyaatee fixee ni bakka yaada maazariitii yaa wallaahi hedduu takka jechuun ni jiraa miti ree, wanti namatti jiru hedduu takka namee miti. Kanaaf hordaa kabajamtoota kennaa, wanni hundi obsa barbaachifti, sabrii barbaachifti, sabrii godhadhaa. Sabrii waa hundaan bakka guddaan nama geetti jechuudha. Nama obsittuu aanan goromsaa dhugaa jedhan Oromoo miti ree, akkasii sabbara waan takka ariifattanii bira hin dabarsina. Jiruun addunyaa tunillee ariitiin barbaachifti. Wanni hundinuyyuu suuta suuta barbaachifti. Obsa barbaachifti. Obsaa waa hundarra gahanii argitanii. Kanaaf gama waan tokko ariifattanii amma waan waan itti hajamtan tokko waa ariifattanii wanni jettanii inni argachuu dhabuu dandeessan, isinitti mul'achuu dhabuu danda'a. Kanaaf hordaa kabajamtoota kennaa immoo kas kazaa xumureetiin hin jira. Hadha maazariin tiyya boornaa biraa deemuuf hin deemtii. Wallaahi hadha gadi maazarii faazarii tiyya gadi baasuuf hin deema. Hedduu takka na faana tura haga xumuraatti. Hedduu takka mana keessa fiigaa jira wallaahi laazii. Gaafa isaan na biraa natti dhufasa hedduu akka gammachuu qaba. Garuu amma gaafa isaan na biraa deemuu dan takka hedduu takka nama raruu jiranii hedduu takka. Garuu alhamdulillah mishii fayyaa naa haa qabaattu, ummaatii yaa du'aa naaf godaanii. Ummaatii yaa haadha ofii jechuun waan hunda ofiiti. Dhoysituu jiruuti. Ta'uu isin daalachuu isin ta'uu isin deebattan isinii beeyta. Wallahi inni baay'ee jaaladha haadhaaf abbaa kiyyaa, akkasumatti waa hedduu. Kanaaf hordaa kabajamtoota kiyyaa, amma gadi ba'uuf hin deemna. Hanga xumuraan faana tura. Baay'ee isin jaaladha, isin kabajaa. Hin ariifatina, obsa godhadha. Nama obseettu aanaan goromsaa dhugaa jedhanii, obsa godhadha, sabrii godhadha waan hundarrattuu. Kanaafuu lakkoofsa sheekaa as jalan isinii kahaa, xumura fudhadhaa, WhatsAppiidhaan dubbisaa, waan barbaaddan hunda isaan gaafadhaa. Bakki isaan itti argaman Booleedha. Boolee caafii irratti argaman jechuudha. Adaamaa keessa Boolee caafii irratti argamanii. Amma uummanni qorsa xumurattee jirti. Alhamdulillahi rabbil aalamiin, naa fayyitee jirti. Homaan jettu lashii qabdi. Maaliif illee ganaa qorsa waa hedduudhaan itti fayyadaman fudhatan, ganaa galtee biyyatti fudhatti. Kanaaf wanni hunda sirriitti gaafa fayyadamanii waan hunda suutaan itti dhufan jechuudha. Garuu sababni ani uummati as fideef waan ofii taas irratti qorsa kanarratti waa hedduu argadheef as fidee, waa malee waan biraa miti. Kanaafuu lakkoofsa sheekaa as jala isinii kaa. Oromootii baay'ee takkaan isin jaaladha, isin kabaja. Hanga xumuraan faana tura. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Maasii faazariin ala dhaabbatanii na eega jiran dhugaa rabbii. Asuma mata duree wayii waraabaa jee garaan isin dhukkubatu wayii na godha. Warri garaan akka kiyyaa dhukkubu. Duraan nan dhukkubu, Oromootii yaa mana dhukkubu eegalee sammuu kana. Amma nama guddaa ta'aaf immoo maaliif nama guddaa ta'allee dhufne ani keessan yeroo hin deemaatu waan deemaa akkasii kan hordofaa kabajatu kenna haga xumuraan. Wantoota kana akkuma argitanii kun maazarii fi maazariin kalee akkuma irra gaggaafanii jiranii amma kun waan nyaannanii gabbaane bashannan. Salaam alaikum kaawwannee ta'u. Salaam alaikum gaafa ta'e. Dagattee maazariin illee kun oolmaan taa'u jirra. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nagaa baga jiraattan isin jenna. Roozaa bira dhufneetiin jirra ka arras qilleensa kana fudhachuufi amma waan nu nyaachisuuf agartee bakka wayii jirra. Hoteela bareedaa, hoteela Mukallaa jedhanii. Mukallaa as keessa Adaamaa keessa mukallaa jedhama. Mukallaa jechuun biyya Yamanitti argama. Mukallaa jechuun Asillee jira isa? Jira, mukallaa jechuun akkasitti waan akkasii saniitti du'aa godhaa isin jennaa. Baga jiraattanii walillee naganne nama jiru waan argaa inshaallah. Iddoo saalfachuu eegalee qaban. Nama guddaa ta'amus. Maashaallah tabarakallah. Maazarii illee godhoo hin dhaaba rakkoo qabu. Hin saalfattanii isaanii hin dhukkubaa isin jedhe bira wayitti dhaqu waraabee argitanii keessa bira wayitti isaan fide waraabee waraabee jira, isheen bira dhaqanii jiranii. Maashaallah tabarakallah dha isheen. Haalaan nama yaala. Maashaallah. Maashaallah, dhugaadha. Fuulduratti agartee nama arguuf deema jechuudha, nama gaariidha. Qorsa inni namaa kennu waa'ee qorsa ajaa'ibaati. Qorsa ajaa'ibaa namaa kenna jechuudha. Haati Roozaa kan gaafa dhuftu agartee xiqqasho dhukkubaa nama kun nagaa galtee qajeela waa nyaachuu eegaltee jechuudha. Maashaallah, wallah namni isa barbaaddan akkuma lakkoofsa qarallee isinii kennee jira, dhufeera deemti seentanii biyya alaatitti illee qorsa isiniif erganii, biyya hunda biyya alaallee hin deema qorsa isaanii. Kanaafuu warri haadhaaf abbaa keessan dhukkubu warri isin dhukkubu isaan bira deeqanii Adaamaa booleedha. Deeqanii yoo qorsa fudhatan maashaallah tabaarakallaa bareeda isin jaa. Saniif ragaa bahee ofii yaa'uu nama biraa haa ta'u haadha biyya fidee as koottaa asitti sheekicha kana bira dhaquu qabdanii. Sheekonni illee hedduu jira. Garuu maaliif namni tokko bakka itti fayyaa argate ni beekaa bakka fayyaa itti argadhee waan beekuuf abbaan kee kun yeroo ayyamaniin isa wajjin ture haakimii mataan kun na dhukkubaa ture bakki inni na finne jiru raajii hunda na kaasanii na dhukkubaa ture booda sababuma namni naa ta'e isa kana bira dhufe erga gaafa isaan kana bira dhaqee inni madhubar mataa oo akkuma isaa na dhukkuba. Taan taasisaan Rabbi. Irra Rabbi irratti yoo isin qabe qorsa akkuma isaan isin hin jedhaniif fayyadamna maashaallah tabaarakallaadha. Kanaafuu hortaa kabajamtoota keenya amma nyaata eeggifaa jirra. Gabbaanii keenya qilleensa dhodhoosisnaa jedhee faazarii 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 du'aa irraa fudhachuuf. Akkasiitiin yaada xumuraan waan tura bakka. Akkas hordofaa kabajamtoota keenya nyaanni keenya nu dhufe. Nyaatuuf hin deemna jechuudha. Kanaaf akka xumuraan dhufan biraa baay'ee isin jaalanna. Haadha koo. Jechi haadha jedhu baay'ee gabaabaadha. Jechaan gabaabbatus hiikni isaa guddaadha. Ummii yaa qaalii koo isii gita hin qabne jechi si ibsaniin takkaa hin argamne. Waanin si fakkeessun ergan filee dhabe ati waan hundaa koo jedheetan katabe. Ati jiruu mataa keetii takkaa hin jiraanne umurii kee hunda anumaaf jiraatte. Naaf jecha huqqattee bifa namaa dhabdee na guddisuuf jecha gaaraaf goda buutee roobaaf aduu keessa takkaa hin boqanne bakkaan na ga'uudhaaf oliif gadi joortee ergan guddadheellee natti hin jijjiiramne. Akka daa'imaatti yoomuu na madaalta, yeroon manaa ba'u na duuka ilaalta, ulaa gubbaa teessee dhufa kiyya eegda, dhiphina koo dhoksuuf ofii kee dhiphatta, gammachuu koo arguuf gaarii naaf hawwita, halkanii fi guyyaa Rabbi naaf kadhatta, waan dandeessu maraan na cinaa dhaabbatta. Atoo da'umsa koo irratti miixuun dararamtee sababa keetiifan ifa lafaa arge, guddisa koof jecha ulaa meeqa seente, guddateera jettee na biraa yoom hafte, gorsa naaf kennita ofitti na qabdee adaba jireenyaa hunda na barsiifte. Harme, osoo kaffaluutii waan ati naaf taate tilmaama hin qabu fayyaa koo gurguree osoo umuriin koo hundi siif kenname hanga jiruu kootii osoon siif jiraadhe kaffalee xumuruu hin danda'u harme. Ilaa Rabbii kiyya harmee koo naaf tiksi, umurii isiillee naaf barakachiisi, ibaadaa kee irratti ati naaf jabeessi, osoo lubbuun jirruu wal nu agarsiisi, gadduu. Abbaa koo mallattoo gootummaa faajjii garraamummaa abbaa koo leenca koo fakkeenya gaarummaa hundee guddina koo dhaabbataaf dagalee dawaa dhukkuba koo miixuu koof sagalee hubataa miira koo dubbataa bakka koo abbaa koo gorsaa koo kan naaf yaadu akka koo marrummaan isaa gogsee dafqee kan na sooru nama na taasisuuf kan dhibamee jooru Kaayyoo koo milkeessuuf ganna yandoo keessa bona aduun gubamee isa na guddisuuf dhibee hamtuun hubamee.